Dhis dhadhaa baasi takka takkatti baasi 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 yaa bu'aa baasi. Khalaas taame tokko tokko godhamu. Tasgabbaa meesha tasgabbaa. Fattash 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 lakkatti hin deegaran si gadi fattash. Aboo taani tuqina nuti tuqina aboo waan ta'eef. Dhis hidha baasa hidhi hidhi dhis dhaab tokko banna dhis. Darbiyyiin waraqaa waraqaa kana darbiyyiin. Dhis dhis. Nyaata waraqaa afaan nyaachifnaa. Bas bas. Harree. Dhiisi mee hidha. Gattataa meesha. Gattataa. Barreessi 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 barreessi. Maal barreessi? Hidha. Darbi darbi. Darbi waraqaa kana maal? Kana kana walummaa duraan hojii ummata. Wanni biyya Naati libda. Wii taati wanti kana. Aboo waraqaa kana wadhamaa. Waan juute isin qabnu miti. Laa. Ififuu wasee. Kana inni dishanshalata gafitu hidhi hidhi hidhi. Hidhi tokko tokkotti dha. Baasi hidhi kana. Dhaaba muka hidha. Kana. Baasi kana. Baasi. Ilma akkanaa kana kan gubu jiru akka dheen gaddaa san gartaa hin tuqina harkaan hin tuqina harkaan harka keessa hin tuqina. Hidhi hanga shanshalanni akkanaa kana ba akkanaa kana akkana nu godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka funna jirra jirtu isinin jecha argaa keessummaa gamanaanis gamanaanis nin qaba. Salaamaddaa mee. Salaamaddaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota keenya. Akkasuma gaa hundi kiyya kunoo keessummaan tokkoffee tokkicha salaamaddu re'ee biroo. Salaamaddu ishee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu Oromoo. Akkam jirtu? Akka nagaa daawwattoota kiyya irraan tana dubbii ajaa'ibaa kun ammoo shoddan keenya kun obboleessa kiyya kun obboleessa kiyyaa na bira galee kaleedha dhufe jechuudha inni. Akkuma inni gabbeetti dukkaanarraa suuraa tiyya qabanii gamaa gamana qabanii suuraa tiyya isaanii na barbaadu jiran asi jalaa galee fira gurbaa sanii ta'uu hin dhabdu ji suuraa qabanii manni daraartuu eessa manni daraartuu eessa jaanii dubbatan jaan. Anarra akkasumattu kunoo gamanaanis gamasiinis nama hedduudhaan qaba. Kophaa kiyya hin jiru irraan tana obboleessa kiyya qofa osoo hin ta'in kunoo nama sadii na bira irra dhiirtii biraatu qabnee kanaas akkuma kaanii ani harkumaaniin hin xuyne siiriin isaan godhan natti taati malee nama kaanitti hin taatu namni kaan hidhaa qacam goone kanaas akka kaan goone daran godhuu teenya amma isaan laal as jiran jaan dukkaana kanarraa suuraa tiyya garsiisanii ee mana kana galtii jee namni hime jaanii akkanuma na faana tura deem fidii kottu isin achi seentan kaa. Akkaan isaan godhu. Laal laal akka goonu dhaabu dhaabu koo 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 wal maree na dhage akka goonu ni beektaa laal isin achi duuba seentan jii. Laal rahamanni jiruun isin jee hanga warra yaman kanaa gartanii miti hanga warra yaman kanaa takka takka baafnutti hin rahmatin haa goonaa isin. Ka shayidii beeka karaa kana doonii dhiisanis shayidii islaamummaa jechuudha. Bara wantummaan nama keenya addunyaa kana Qaqqabee hoo. adeemsisee jibbisiisee namni kaleen na dhukkuba, achiin na dhukkuba, jinni na dhukkuba jiru uummata kanaa baruma akkana nu godhu jira. La amma mana jijjiirradhe suuraa tiyya eenyu beekee eenyurraan akkamitti akka deemu haasoo isaa hundoo nama itti godhan hundoo ni haasofsifna arra garuu waan takka hin jinaadha haa fidee dhufu akkam jettaa ni beekta mana obboleettii teenyaa naa isin geessaa rakkoon qabu haa akka manuma beene dabriji haa akkam nagaya fayyaadha harkan fuudhin ammoo san booda maa eenyu barbaaddan jettee ni gaafatta qacam gootee fidde isaan ammoo haadha qotanii. Laalaa atillee taniin siidhaa mogguu isaan dhufan. Akkana jettee uummata sana harkaan hin tuqin yoo isaan harka si kananillee harkaan bilaaleffadhu awwa atillee yeroo dheete. Harka fuudhin. Akka nagaya fayyaadha daraartuu barbaaddan iyyuu halaalatti kottaa mana daraartuu naa isin geessaa iyyuu dura bu'ii fidi malee jara harkaan nutti hin tuqin. Mana waliin dhaqinaadha mana horii kaameraa likki mul'ata manuma kanatti irraa dalee. Arraan tana akkaan isaan godhu deemate anaaf isaan. Kaachisa. Kaameraan nu dhawee isaan galu. La kaameraan dhokatee jira hin harkanii waan takka kaameraan xiqqoo xiqqoo nu mul'isu sa'aatiidha deema. Hin beekan deemu deemu. Kaachisee. Kaamera beektiin isaan dhamaatee jirti. Kaachisee na. Anaatilis anaaf Oromoo isaan. biyya tana deema. Haa dhufani. Deema. Dukkaan ulaa dura jiran jaa. Wallaahi gaarree. Amma salaatee. Taa asitti asi kaa taa. Taate taate. Asitti asi kaa. Taate taate. Ta'a tolfadhaadha. Tolfadhaa. Taate taate taate. Namni kana. Wahi maashaallah. Tolfadhaa. Asitti asi. Tolfadhaa. Adeero tolfadhaa. Hayyee hayyee. Maashaallah keessummaa riskiidha. Ta'a gaa tolfadhaa. Hayyee. Ulfanni galatuun. Bishaanis keessanii tolfadhaa. Bishaan qabdani maal feeta maal isin binna? Waan takka hin feenu. Waan takka feetani? Feenu feenu. Hayyee tolfadhaa gaa tatta'a. Ta'a adeera kiyya baga nagaan dhuftanii. Akkami akkami garte keessummaa ana iso? Keessumaa dukkaanarraa isii daraartuu barbaannaa jedhanii si gaafachuu Maashaallah. Hay adeera maali nagimaan daraartuu barbaaddani? Daraartuun anuma baga nagaan dhuftan gaa Oromoo ol garsiisan malee wal hin barsiisaniiti. Nagiyumaa fi Ah. namaa tokko kana jechuun jireenya dhageenyeeti. Ay maali nagimaaf na feetanii? Nagii alatti wayii irra laallallaan jennee duma Haaya. akkas ofirraa dhumnee bara. Maali rakkoo qabdanii adeera kiyya? Rakkoon takka hin jirtu lakki waan badii jiraan laallannee ol seenne. Haaya. Mucaan duraa bane Eh. badii qabaatanii osuma. Laa nuti nagee qabnu fayyaadha nagee nagiimaan na gaafattan isin garuu. Nuti abbaa biyyaati maal ishee qottiidhaan nu beeytanii. Hayyee. Yoo jinjanillee nu beeysan nu beeytanii. Hayyee. Sanumaa jecha dhumne haa himnee haa nama jiru nu baasa haa. Hay maal kaa rakkoo maala qabdan adeera kiyya galatoo maadaa dhugaadha. Ta maali qabdan rakkoo maaliif nagimaan dhuftani? Hojii waan jira waan nama badii jira qaqqabaa laalleeti. Eh. Sanirratti nuti waa godhuudhaaf dhufne. Ahaa. Maal gootan? Waan akka sessiirii kana goonee sanumarraa nus baasame. Ahaa. Isa gontaa fira Hassan san isa? Fira abbaa baduruu ta'ani. Abbaa baduruu fira adeera taataa Hassan tokko Hassan gabaabaa keenya tokkoof. Adeera ta'uu fi nuuf mucaa wal beekuun nuuf. Duuba amma maal akkamiree maal qabdan ayyee rakkoon qabu waan qabdan hunda maashaallah eenyu maqaan kee ta'u? Waan kiyya. Abdullaa jedha. Abdullaa keenya galatoom inni sirra xiqqaadha xiqqisha shabaab adeera ayyee. Kasatti nama. Haa nama waa gootan warra godhu sani maashaallah nutis akkana barbaadu jirra gaafa gad dhuftani. Akkas jettanii dhuftani. Akkas jennee deemnu barbaadne. Abdullaa sobaan naan jedhan. Ayyee Ati eenyu siin jedhan? ani moo daraartuma naan jaan maqaan kiyya kanuma. Daraartuu nama gaarii akkanaa kana dhiiroo dheenee barranneeti. Hayyee Akkasii jaaree dhufne. fayyaa deeyyee. Ka daraartuu ta'e. Egaa nama biraa goona jechuudha mushanaa miti isaa. Suma laala gaa nama gaarii akkanaa kanas keessa jiraachuun dheenee toolleelleeti. Farshaan. Si laallannee dhufne. Hayyee Yaa'uu gaa daraartuu ta'e. haa maali boorsaana maaliin deemmattanii na deera. Borsaan meeshaatii jedhee. Shumamee as baasa fa'aa waan katabaniis. Ni tujjaarra jechuudha akkasitti. Wanti laallaa uumee jiru tanaa. Waan beektus ni himatta haa qabeenya beektus kaasiif katamu. Qabeenya Mucaan illee kan. ana isa dhageega. Maashaallah keessumaa Waraqaan nama tujjaartan. waraqaa tujjaaramsa moo akkami? Maal oonaan harkarraa qabdu? Maal inni harkarraa? Waan harkarraa Anumaa godhee fi. jedhunis. Qarxaasa kan. Qarxaata? Akkuma dubaayii Daaba. Dahaaba. Daaba meeqaan jedhanii? Akkuma dubaayii godhatu akkasitti waajibarraa jireenya ta'u. Maashaallah tabaarakallah illaa isin manka hedduu takka galatoomaadha. Amma duuba waraqaa maal goonu maalitti barreessina? Amma inni nuuni beekaanii barreessaa bitu isaan kan uummata as taa'u. Wayi isaanis tanaatin maashaallah boo sheekkotiin ammoo. Isin Itoophiyaa irraa dhuftan isa? Itoophiyaa irraa dhufnee yoo ta'u. Ee isa Itoophiyaa irraa isa gorreessaati. Nuti warra karaa biyyoo Hayyee araddaa gullallee ni beektaa? araddaa gullallee tana dhagee. Ee araddaa gullallee Hayyee. karaa araddaa gullallee. Maali waraqaan duuba ana isa achi siqi waraqaan dukkanan feetu yoo ta'es jalaachi siqi Ta'uu yoo haa itti dukkanaa illee hin tuqin harkaani. hayyee hayyee. Qalama qabdani. Qalama Qalama laata. mee laalladhootummaan qalama waan qabnu nuti qalama ijoolleen teenya barattu. Maal barreessitan duba deeroo? Harkadhee harkadhee. Hayyee Bishaan kana namni ni jira ta'u hayyee. Wala bishaan kana bitani. Laa bishaan hin dhuynu nuti qubnee jirra. Bishaan hin dhuynu. Bishaan laa ni qabna bishaan. Amma meetii mee nu barreessite? Maal barreessitan amma sila? Mee barreessite? Eh? Barreessite. Hottuma yaana isaan barreessan haa barree maal barreessitan sila? Biyyarraa nama galumoo nama biyya galumoo maali sila? Laa warra badii qabu. Maquma keessan. Badiitu maali adeeroo? Laa maqaa kiyya irratti hin katabinaa dhaabbadhaame. Badii waan jira kaameen ilaallaa qabdu. Akkas taatu dhaabbaa eegasiifuu keessumaa eegaa qaqqabachuun taate gartee. Qota bulaa tanaan eessa? Qota as babbaa qota keessummaanis ni jirtiiti. Dhaabbaa nama hedduu barreessitan eegasiifuu. Qottu bootii sasantaa qottu. Keessummaan hedduu jira. Keessummaa dhufe kunoo keessummaa san tana tataa. Taa achi har'a nu qabatte dubbiini. Taa. Sheekotii laa tolfadhaa taa. Hin sodaatinaa sheekotii haqaa taanaan nagiyaa. Laa. Adiidha. Dhiisi sanatti mati. Kaameraan shaqqalamee jira. Adiidha Oromoon teenyaas agartu rakkoon qabu. Ayyee naatti dhiisi naatti dhiisi. Abboon abbo barreessa. Maal barreessan amma? Maal barreesse wanni barreesse maal? Maal barreessaa jirta? Abboon. Hai. Barreessuu Mee beeta kan narraa jirjirina mee dhaabbata. Dhaabbanni Anaan yoos. gaafata mee dhaabbata. Hai kaameraan ashigamuu dhiisa adiidha amma kaameraan ashigamuu. Akkami ammaan tana mucayyoo takkaan hedduu jaaladhe beekte. Ayyee. Amma mucayyoo san garuu bakka namnummaan tokko wal deeme waliin namni waliin nun fedhu bakka anaaf mucayyoon san haala ishii sana argachuudhaaf bololeetiin jiree isiin jira san jaalaleetii jalqabdu akka mucayyoo san amma naa gootanii kaayyoon akkana tuqeera. Isiin san amma na jala deemtee isii san fuudhu. Ayyee baay'ee. Ammaan tana naanii gootanii. Ni goona ni goona kun amma asii barreessina. Nu goona sana. Wallaahi Qacarra dandeettii keessi qabda jechuudha. Hai. Akkasii maraattee lajitti seenchaa lajitti darbituun si godha. Ayyee. Amma akkas goota. Akkasii maraattee si jiraachuun deemna si goona moo. Mee dhaabbatu dura hin jirjirini. Ayyee. Bakka waa hunda amma yoon xiyyaa tokko jira beekee maal jira xiyyaa tokko. Akkanumatti waan godhee dhamaasee qabeenya narra horatee tujjaaree jiraate makka inni alii deddeebi'u maraatee bakka adirsa facaasee kanuma itaa'ee deemu naan goota Si deema. goona uummata tajaajil. Si goona. Tanaaf ni goota gaa. Hunda dandeessan. Tujjaarumsa nootuu isaarra tujjaarumta. Dandeettii waa hundaa qabdanii jechuudha. Inni qabna. Isa mee kannaa tana eessarraa horattan mee nami? Ishee gootummaan nu bakka inni ishee gootummaan nu jajjabtuu jechuudha. Hai amma katabu jireenya laata. Amma sanuu Katabu jira. sanuu bira kunnee jirra beekee. Akkasii jechuudha. Hayyee amma isan amma isan dhiisi mee mati. Hai. Intalatti jaalachuu diddeemmaa akkasii si jaalattu godhuu feeta. San siif goona. Naaf gootanii? Siif goona san. Isa biraa ta'u atoo dhimma qabda. Uummata tajaajila. Dhimma. Inni waan haajaa qabatee himatu. Isin dubbiin hoo ka. Isin haajaa dhuftanii fi maddaa. Isin meeqa dhuftanii fi maddaa isin? Amma mee qorannoo isaanii manaatti dhiisaa. Mee kanaatti dhiisaa wanta kanaatti dhiisaa. Amma daraartuu ta'e tana mucayyoon tun obboleettiitii yaabeete akkanatti bakka jedhanii tokko hedduu takka bakka miidhaniiti itti bakka waswaastee deddeemu jirti. Jara sanis amma akka isaan bakka hedduu takka haa bakka ni jiraa miree miilaa caccabanii akka isaan sadaqa baanii gootan ni jiran. Akkasitti amma goonee si garsiifnaa siin jedhu maqaa. Khalaas. Isii yoo duraan maal godhuu fi dhuftanii? Dhiisi mana manaatti dhiisi. Isii Yaa amma dubbiin dheeressin argaa. Kalaas dubbiin dheeressin dhaggeeffata. Amma laal Oromoonis ni garti kaameraanis kana daawwattoota kiyya akkanuma laala laa barreessi maali? Barreessi haa godhu. Dura. Dura. Asirraa keessa ilma sharmuu gadhiisi. Harre. Keessa keessa gadhiisi. Adis. Wallahi arra booda hin ba'a. Maal qullaa? Kun maal? Dhiisi dhiisi naatti dhiisi. Hin tuqin harkaan. Hin tuqin harkaan. Bakka isaa geessine geessine kanaas. Hidhaa. Silkii na jalaa silkii na jalaa. Akkana dhiitanii moo? Dhaabbatu hattu bakka uummata haa. Hai. Kaakkanaa kanaa yaman keessaa kana fitu jiru. Laalla dhaqi dhiisi mati. Dhiisi as gadhiisi gadhiisi. Onnee irra dhoyte isa kana. Itti naanis mati. Aboo caatii jala. Irraa xiqqaatee. Tirii na jalaa gamana Irraa si. xiqqaatee. Taa'e. Keessaa kutaa taa'e taa'e. Taa'e. Deebisa hayi. Nurra gurra mikka keessatti. Qaruu deeman. Akka inni Aboo kana harka nuuni dhamuu maal isa? Haadha isaa harka isaa jedhama. Wayii qabu. Warra kanaa kanaan nu gubeessa. Harre. Lubbuu dandeetu. Taa'e taa'e taa'e. Ana daraartuudha taa'e. Kunoo niin qaba poolisa. Taa'e. Ara daraartuu keessaa ba'a. Ruyi. Ruyi. Asi baanaaniin duraa. Bahuu dide ruyi keessaa ba'a. Ibsa alirra. Ibsa alirra. Hidhi gamatti. Akkamatti hidhi hidhi. Hidhaa oduu nuti moo? Ana awwa fidi gaadee muree mucaa sana fidi. Laa ruyin baasina. Harka kana Jireenya isaanii akka isaan keessaan Dhaabbatu mee dhaabbatu baane. daraartu daraartu kusi. Kalaas. Boo harka kana tamarkan kana. Gantaa naaf. Ganna nu. Fattasha. Fattasha. Ayyee.